Fayyaa ta'i jaaldaandii. Akkam nagumaa? Jajjaboo. Eessa baatanii? Ayyee egaa. Wanti natti baay'atee Biraanuu Juulaa, intinaan natti baay'atee intinii ta'an ture, intinaan nutti baay'atee affeerraa adda addaa irra turre dhufne. Ayyee waraana bilisummaa Oromoo guutuu Oromiyaa keessaa buqqisnee baasneerra, amma funaansa irra jirraa jedhanii, koottaa funaanaa sittis dhangala'eeraa jedhaa jechuudha. Dhangala'ee miti, ammas dhangala'aa amatti fufaa jechuudha, koottu funaanaa. Maddichi hin gu'u. Haga roorroon jirtu, gabrummaan jirtu, qabsoon inuma jiraatti, duuba deebiin hin jiru jechuudha. Kootu funaanii jechuurraa kan hafe wanni biraa jennu hin jiru. Haasaa dheeraan qabu. Hojii qofaan hojjenneetu guduunfaa sana haga bira geenyutti hin dhaabbannu, hin soksokna, hin fiigna malee. Kanaaf ololtuun hin loltu, loltuun ammoo hin ololtu. Warra ololaa achumatti gara golaa olola isaanii dhiisneetu warra lolaa gara dirreetti. Kanaaf qophii gara dirreetti baatee waraana bilisummaa Oromoo guutuu Oromiyaa keessatti, golee Oromiyaa hunda keessatti har'a kufee kuffisaa jiru, gabrummaa bara dheeraa turte kana tooftaa ittiin guduunfuuf dirree irratti dhuftanii leenjitanii, tooftaa sana dhuunfattanii, hidhattanii, kudhaammattanii sochootan sana erga dhuunfattanii garuma sanatti baatanii hojiin argisiisuu qofa, asitti waan haasofnu tokko iyyuu hin jiru. Keessa namaan beektu keessa qabattee namaa laatti jedhan. Akkasinitti dhiiroo. Waan manaa nu baasee jira, waan mana nu deebisutu jira. Impaayera Itoophiyaa sila jechaa turtan kana bututtuu, impaayera bututte kana immoo raafamaa turte kana diigamuu jirti. Impaayera kufte ka jennu Tigraay achi cituu, Oromiyaan as cituu, Gambeelli achi, Beenishaangul as cituu, Sumaaleen achi cituu, Affaar achi cituu eega ta'uu mala. Impaayerri bututee ciccite kufe ka jedhamu jalqaba sammuu dhalootaa keessatti kufa. Impaayerri Itoophiyaa amma biyyi Itoophiyaa jedhamtu, Itoophiyummaan biyya kiyya jennee akka walootti sabaaf sablammiin biyyittii biyya kooti jennee kan irratti walii gallu biyya Itoophiyaa jedhamtu hin jirtu, sammuu dhalootaa keessatti kufteetti. Biyyi sammuu dhalootaa keessatti kufte ammoo biyya walabaa fi birmada ta'anitti ciccituu isheen ooluu jechuudha. Kanaaf namni siichi ciccituu ishee eegu isheen ammayyuu ciccittee sammuu namaa keessatti, sammuu dhalootaa keessatti duuteetti. Itoophiyummaa waloo irratti walii gallu hin qabnu waan ta'eef. Kanaaf impaayera kaleessa raasaa raasaa jechaa jirru, Oromiyaa aannan keessaa dhadhaa baasaan suni dhiyaateeraa jechuu, jaallatte moo jibbite. Dhiyaateera. Mootummaa bututaa soba qofaan jiraatu, soba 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 sobaan dhalatee, sobaan guddatee, sobaan jiraatee, sobaan immoo du'uuf deemu jechuudha. Sobaan immoo du'uuf deemu. Guutummaa Oromiyaa keessatti mooraan keenya kanuma. Kana miti jaallan moorichi? Kanuma moorichi. Kanumaa jechuudha. Hin bal'ate, hin guddate malee hin mixxiqne asii. Meetira tokkoyyuu hin sochoone jechuudha. Moorichi kanuma. Kanaaf iyyuu guutuu Oromiyaa keessatti leenjisuun, hidhannoon immoo garam dugda diinaarraa hiikanii hidhachuu, hidhachiisuu, loluu, lolchiisuu, bilisummaa sana fiduu, gabrummaatti guduunfaa gochuun moorichi hin jijjiiramne iyyuu. Waraana bilisummaa Oromoo shanee shanee maalitti beektu, rifeensa gudurachuu mandara keessatti uummata keenya nu jaallata. Dhadhaan mataan suni, uummati suni ka rifeensa nu guduru dhadhaa nu diba, dhadhaa dibachuu qofa, jaanjoftuun suni beekta, jaanjoftuun jaanjoftuu namaa jetti. Jaanjoftuun akkasii sun uummanni Oromoo udaan isaatuun dibu beekadhu, dhadhaa isaatii miti, udaan isaatuun dibu. Hinaaffaa jechuudha. Udaan lafa gatanii hundi uummanni Oromoo warra sana. Gariin immoo wanni ilkaan 48 qabufaa tokko jira, Shimallis waan jettan sun. Shanee! Ilkaan isaa 48 beekta. Harkarroon akkasii sun shanee maal beekti, Lammaa Magarsaa tokkanaa. Yaaboo kuni gaafa haati isaa isa handhuurtee iyyuu sobaa isa handhuuran fakkaata. Lammaa Magarsaa isin nu hooggana abbo. Nu warra Lammaa Magarsaa iyyuu gara qabsootti fide yaaboon beektu. Warri har'a asitti qawwee hidhachuu dhufe isa kaleessa beeki. Akaa darbachaa ture warra akka Shimallis, warra akka Lammaa iyyuu gara fuulduraatti gabrummaan akka sabaatti qabnurraa gabrummaa akka dhuunfaatti Tigiree jalatti cafaqamanii bulan keessaa iyyuu nutu baase. Akkasuma akkasuma dargaggeessicha inni har'a hidhate suni Lammaan maal isa hooggana? Soba akkasii jechuudha. Biyya butuchanii biyya bututte, biyya bututte, biyya bututte immoo mana jala naanna'aniitu tokko immoo jira, booyyeen arrabni isaa furdaa tokko Abiyyiidha jettan, booyyee arraba furdaa. Hojiinsa waa hundi isaa ilma Mangistuu Hayilamaariyaam waan isa dhashee badinatti fakkaata. Silaaftuu hundee hin qabu, sanyii hin qabu, abbaan isaa hin qabu. Nama akkasiiti namni kun. Yaaboo yaa argine, warra kana waliin teenyee keessee waa waliin haasoftu miti. Biraanuu Juulaa seera addunyaatu hin beekan, seera addunyaa dhiisi, woboon seera isa biraatu hin beeka. Warri waliin teenye immoo seeruma biyyittii, constitution biyyittii irra waan jiru iyyuu akkatti haasa'u hin qabu. Kanaaf walii galuu dadhabne beekta. Seera addunyaa miti, seeruma biyyittii, seeruma Itoophiyaa, constitution Itoophiyaan ittiin bulturra waan jiru kun akkasidha akkasidha jettee nawaa dhiyeessitu gadi baheetu wal gaafatee deebi'a jechuudha. Nama akkasii nama uffatuma keessa dhaabbatudha argina. Uummanni Oromoo waan ittiin xumurachuu qabu karaa hedduu jira. Nagaafis nuti ammayyuu har'ayyuu balballi keenya bana. Garuu olola deemaa jira amma Waraana Bilisummaa Oromoo waliin nagaa dubbachuu hin jiru amma. Nuti gola keessatti hin dubbannu. Gadi baanii addabaabaayyitti waan barbaadnu, uummati keenya waan barbaadu beeku, uummatatti dubbanna. Uummatatti dubbanneetu waan uummanni barbaadu sana immoo haga xurii qeensaatu otoo hin sharafiin yoo ni argama ta'e nagaatiin ni gallaa jenna. Sun hin taane waan ta'eef wanti golatti dubbannu hin jiru. Kanaaf iyyuu deebinee jechuutti leenjisootti hidhachuu fi lolachuutti. Waraanni Bilisummaa Oromoo eenyu akka ta'e hin beekan. Gaafa nagaa fakkaate maqaa nagaani akka Abiishee Garbaa nama goyyomsuu sanaa akkasuma itti fa'a. Namni kun sammuunsaa jaarraa meeqa keessa duubuma jira beektaa ammallee. Sanaa miti beektaa, sobanii nun sossobanii. Dirree irratti maaltu akka ta'uuf jiru beekna. Sanaafuu itti qophoofnee deemne. Yeroo sana kumaatamaan lolee kumaatamaan irraa hiikkate. Waraanni Bilisummaa Oromoo hooggansa tokko qofaa miti kan inni qabu. Qondaalota hedduu zooniilee saddeettan Oromiyaa keessa jiran keessatti eenyuyyuu jiraates jiraachuu baates lolanii lolchiisanii irraa hiikkatanii qabsoo sanatti xumura gochuu danda'ani, gudunfaa gochuu danda'antu ture, jira, har'as boris jira. Itti leellise, itti oomishe, itti leenjise, baase, bobbaase, guutee jechuudha. Jaal Wiirtuu har'a asitti argaa jirtan kana keessumaa waraana zoonii lixaa asii ka'ee hanga handhuura biyyittii daangaa Finfinneetti socho'ee jiru itti oomishaa ture, maal akka barsiisaa ture beeka waan ta'eef, ololli ololames bololames waan barbaade ta'es waraanichi hin diigamu. Diigamuu hin danda'u. Korri boora oboo galuu yoona. Cabsii galii sabaaf ba'u yoomi. Cabsii galii sabaaf ba'u yoomi. Cabsii galii. Dhangaggoo kaloomi. Cabsii galii. Jireenya warraaqaa. Cabsii galii. Sabaaf ba'u yoomi. Cabsii galii. Waboo kobbaa haqaa. Cabsii galii. Galmi kan kee haqa. Cabsii galii. Ejjennoon kee. Keessa dhaabbatudha argina. Uummanni Oromoo waan ittiin xumurachuu qabu karaa hedduu jira. Nagaafis nuti ammayyuu har'ayyuu balballi keenya bana. Garuu olola deemaa jira amma Waraana Bilisummaa Oromoo waliin nagaa dubbachuu hin jiru amma. Nuti gola keessatti hin dubbannu. Gadi baanii addabaabaayyitti waan barbaadnu, uummati keenya waan barbaadu beeku, uummatatti dubbanna. Uummatatti dubbanneetu waan uummanni barbaadu sana immoo haga xurii qeensaatu otoo hin sharafiin yoo ni argama ta'e nagaatiin ni gallaa jenne. Sun hin taane waan ta'eef wanti golatti dubbannu hin jiru. Kanaaf iyyuu deebinee jechuutti leenjisuutti hidhachuu fi lolachuutti jechuudha. Waraanni Bilisummaa Oromoo eenyu akka ta'e hin beekan. Gaafa nagaa fakkaate maqaa nagaani akka Abiishee Garbaa nama goyyomsuu sana akkasuma itti fa'a. Namni kun sammuunsaa jaarraa meeqa keessa duubuma jira beektaa ammallee. Sanaa miti beektaa, sobanii nun sossobanii. Dirree irratti maaltu akka ta'uuf jiru beekna. Sanaafuu itti qophoofnee deemne. Yeroo sana kumaatamaan lolee kumaatamaan irraa hiikkate. Waraanni Bilisummaa Oromoo hooggansa tokko qofaa miti kan inni qabu. Qondaalota hedduu zooniilee saddeettan Oromiyaa keessa jiran keessatti eenyuyyuu jiraates jiraachuu baates lolanii lolchiisanii irraa hiikkatanii qabsoo sanatti xumura gochuu danda'ani, gudunfaa gochuu danda'antu ture, jira, har'as boris jira. Itti leellise, itti oomishe, itti leenjise, baase, bobbaase, guutee jechuudha. Jaal Wiirtuu har'a asitti argaa jirtan kana keessumaa waraana zoonii lixaa asii ka'ee hanga handhuura biyyittii daangaa Finfinneetti socho'ee jiru itti oomishaa ture, maal akka barsiisaa ture beeka waan ta'eef, ololli ololames bololames waan barbaade ta'es waraanichi hin diigamu. Diigamuu hin danda'u. Waraana diigamuu hin dandeenye kana keessa dhibdeen xixiqqoon, rakkoon xixiqqoon, keessumaa ammoo kaa diinni lolaan dadhabee ololaan wallaalaa keenyaa fi jal'ataa nu keessaa qabachuu barbaadu jiru, silaa akkasittiin osoo deemameera ta'ee yoonayyuu hin jirru turre, waraana kana tiksee yoonaan ga'ee. Waraanni Bilisummaa Oromoo waan beeku beeka, waan manaasa baasee jira. Gabrummaan manaasa baase, roorrootu manaasa baase, bilisummaatu immoo isa gashe. Bilisummaan sun immoo karaa kamuu haa dhufu, osoo hin sharafamiin yoo dhufe ni ta'a. Jarri kun immoo bulgu karkarroo booyyeen amma isinii hime. Warra gabrummaa keessatti gabrummaa biraa jala kophee namaa haxaa'aa ol guddate. Warri akkasii kun bakka ammaa kana ga'uufi lafa meeqa, boolla meeqa warra seene, warra seenaa gad aantummaa, qorqalbii hamaa, xiqqeenya sammuu ofii keessatti qabaatee ol dhufe waan ta'eef, qabsoon keenya achitti ol isaan kaa'e, gonkumaa achii ka'uu hin danda'an. Kanaaf nagaan hin jiru. Nagaan haasofnus hin jiru kana booddee. Kan nuti haasofnu qubaanii jechuudha. Dhaloota qubeetis, dhaloota qubaatis. Akkasumatti dhiiroo. Kana asii baatanii rakkoo guddaa keessa jira uummanni keenya. Rakkoon suni nutu fide. Rakkoo sana akkamitti fidne yoo jettan, mootummaan kijibduun ka dhiiga ilmaan Oromoo irra dhaabbattee aangoo barcuma siyaasaa qabatte kun, warri mataan furrii ta'e nyaatee hin quufne, bulguun akkasii kun bakka sana taa'uun isaaf hin malu, ka'uu qaba achii jennee achii kaasuuf lolle. Achii kaasuuf waan lollee fi akka barbaadetti guutummaa Oromiyaa keessa gulufuu hin danda'u, qawwee isaatiin nagaa tiksisiisuu hin danda'u. Erga isa lollee akka inni Oromiyaa keessa akka barbaade hin garmaamne goone, waan gochuu qabnutu nurra ture. Wanti gochuu qabnu bakka isaa nuti immoo lafa dhaqnee akka inni hin garmaamne goonetti nagaa tasgabbii fiduutu nurra ture. Nagaaf tasgabbii fiduu dadhabuun keenyi suni gaafatama jalaa nun baasu jechuudha. Mootummichi mootummaayyuu miti, sun hattoota, shiftoota jechuudha. Shiftaa magaala keessa. Shiftaan magaala keessaa akkasittiin barcuma aangoo siyaasaa qabatee uummata kana dararuu bakka sanaa kaasuuf jecha akka inni hin sochoone erga goonee, bakka isaa qaawwa uumame sana nagaaf tasgabbii fiduutu nurra ture jechuudha. Kuni dadhabina keenya. Jijjiirraan nuti fiduu jirru amma kana booddee uummata bakkatti waa himatu dhabee saamamaa jiru, uummata seerri iddootti kabajamuu fi dhabee ukkaamsamee guyyaarraa guyyaatti saamamaa jiru, isa sanaaf nagaa fi tasgabbii buusuu, akka inni nagaan bahee qotatee, daldalatee, baratee, nagaan naannoo isaatti, tasgabbiin naannoo isaatti bu'ee jiraatu gochuutu nurra jira. Kana gochuu hanqachuu keenyaanidha gaafatama seenaas gaafatama seeraa jalaas hin baanu. Kan sanarraa hafe garuu guutummaa guutuutti wanni biyyittii kana keessatti ta'u wal'aansoo bulguu walii wal qabaa jirru waliin waan wal qabatuuf, wal'aansoo sana gochuu keessatti immoo bakka inni daddaaqamaa jiruu fi laaffataa jirutti bakka qabachuu danda'uutu nurra jira waan ta'eef garasitti deemuu qabna. Akkasitti leenjitanii, sanaafis leenjitanii, dhukaasa qofaa miti kana booddee. Uummanni keenya bakka itti dhibdee furatu caaseffama akkasiitu gochuu danda'utu nurra jira. Imalli keenya hin dhaabanne jettan isiniyyuu, hin jijjiiramne jettan isiniyyuu, sun hin jijjiiramne. Kana booddee lola gurguddaa miti kan nuti lollu. Lolli nuti lollu inuma beekama. Torbee booddee itti ilaaltu waan loluuf deemu. Dhaqxanii itti dabalamtu. Qawweetu dhufee lafa kana ciisuu jira waan ta'eef irraa hiiknaa jechuudha. Akkasii miti yooboo? Akkasii miti? Warri kuni beeke as dhaabbatee si jobobuutti jiru si qolomsee deemuuf jechuu si qircate. Jalaa haftaa? Jalaa hafnaa? Hin haftan miti? Irraa hiikna? Hin hidhanna? Ni lolla? Ni barsiisna? Gabrummaatti? Xumura dhagoonaa jechuudha. Hojii lafarratti. Eessaanuu haa ba'u, eessaanuu haa bu'u, karaa kamiyyuu haa jiraatu, Oromiyaa keessaa naanna'ee naanna'ee nagaatiinis haa ta'u reeffaanis Oromiyaa keessaa hin ba'u jechuu wanti obbo. Hin jiru. Mooraan keenya kanuma kaleessas, kanuma har'as. Hin jijjiiramu. Kanaaf ololtuuf deebii laatta osoo hin taane hojiidha hojjetteetu ela kanaa jetteetti argisiista. Isin kunoo warri leenji'ee bahe isa immoo kumaatamaa lolee lolchiisaa jirutti warri dhaqee dabalamu kaadhimamaan miseensa Waraana Bilisummaa Oromoo ta'uuf irbuu fuudhuuf qophiirra jirtan ragaa sana. Ololli Taanzaaniyaa deemuu deebi'uu yoo barbaadde hallayyaa haa bu'u, galaana keessa haa deemu. Eenyu si dhorka? Biyyittiin mataa hagaa hudduu keessa borcameeru kana eentu eega? Ka eegu WBO. Kan nu deebises WBO. Galanni kan WBO. Uummata Oromoo isa ijaaramee jiru. Qilleensa irratti si dabarsee lubbuu namaa baatee qabsaasaa of kenniinsi jira taanaan sabni kee jira, si baatee si galcha. Saba keenya nu baatee nu galchee jechuu kottaan immoo uummata akkasii qaba. Uummata kanaaf hojjennu. Waan hojjennu lafuma irratti hojjennu. Kanaafuu haasaan barbaachisu. Isin asii bahaa. Warra si eegu waliin sin dhuunfatan, tooftaa asitti warri si barsiise, si leenjise baratte gadi baatee tooftaa sanaan dhiitee kufaas akka ammaa faa sana jechuudha. Baay'ee isaa jira. Amma immoo waraana maaltu jira biyyattii keessa? Mootummichi beeku waraana isaafuu miindaa kennuu hin danda'u. Birriin biyyattii akka inni ta'e hin beektaniif. Dinagdee laamsoftee kottoonfattee har'a beeki birrii keeshaa tokko baatanii gabaa deemaniitu daabboo tokko bitanii deebi'uu fi biyya deemtu, biyya akkasiitu jira. Biyya akkasiiti taateetti. Biyya akkasii qabateetu booyyeef karkarroon fuuldura mana isaa abaaboo dhaabeetu maanni akkatti abaaboo dhaabu kana namni laalee maanan ajaa'ibsiifatu jedhee bu'aa oola jechuudha. Abaaboon isa kana abboo laale akkasitti. Kanaaf biyya akkasii dinagdeen kuftee laamsofte, biyya immoo akka biyyaatti isteetii sammuu dhalootaa keessatti kufte kana Oromoon hiree dhuftu keessatti akkamittiin of qopheessaa jedhu irratti qophoofna malee tortoraaf raqa, lafa tortoraaf raqaa eenyutu dhaqa jedhe caalu saree bal'aatti WBOn hin dhaqu reechi. Kanaaf lafa tortoraaf raqaa maaf dhaqnee deebii laannaafi? Hojiitiin ka deebiin kennamu. An kanuma jechuu barbaada. Haasaa dheeraan barbaachisu. Ni hojjenna, ni hojjenna, ni hojjenna, ni hojjenna. Hiree Oromoo Oromiyaati jijjiirra. Gara nagaa, walqixxummaa, dimookiraasii, bilisummaatti achitti jijjiirraa jechuu hiree Oromoo. Daandii qabateera, baaburichi immoo daandii sirriirra jira. Daandii kaleessa Elemoonfaa, Baaroonfaa, Taaddasaanfaa, Nadhiinfaa hedduun kumni kitil miseensi Waraana Bilisummaa Oromoo itti wareegame. Daandiin sun, baaburichi hadiida sirriirra jira. Yeroo inni hadiida sirriirra jiraatu ammoo akkuma sila daandiin jedhe. Akka jaalwiirtuunis jedhu laafaa silaaftuu ati hin jaallattu, jabaa immoo eenyuyyuu hin jibbu. Jabaa taatee deemte jennaan inni kaleessa dhagaa nutti darbataa oole har'a hedduunsaa nu waliin dhagaa darbachuu jalqabeera. Dhagaa kaleessa nutti darbate immoo nurraa guuraa jira taajjabbiitiin. Kanaafuu kottaa inni balballi keenya banaa, rakkoon hin jiru. Baaburicha keessatti immoo akka inni rakkoon dhumnetti kutaa kutaa inni keessa taa'uu danda'u ABO bootu beekaa jechuudha. Waraana Bilisummaa Oromoo zooniilee saddeettan hundarra jiru, kibba, kaaba, baha, dhiya, giddugaleessa, harsadee, kibba bahaa, madda albuudaa. Zooniileen kun saddeet jaallan jajjaboo qondaalota waraanaa sadarkaa hooggansaa irra jirani saddeettansaa sochoosaniin socho'a. Wal ta'eera. Akka dhadhaa mataa isa sila jedhame akka qadaadaaf qabeetti gidduunsaa aannan jirutti. Waan nu yaaddessu tokko iyyuu hin jiru. Yeroo akkasii hoo maaltu ta'a? Yeroo akkasii bololtuu, ololtuu, ayyaanlaallattuu, gantuu kaa bakka tokko teessee waan garaa qofaa hojjetattu bakka hin qabdu waan ta'eef muramtee baddee jechuu sun immoo. Kanaaf garaa laafinni hin jiru. Isa sanatti dha qophaa'an. Kanarraa kan hafe mootummaa waan jedhanis hin beeknu, mootummaan hin jiru Itoophiyaa keessa, hattuutu jira. Hattuu waliin immoo nagaaf jecha waan haasofnu haasofneerra, waan haasofne immoo hattuun waan hate dabarsee hin kennu. Aangoo sanadha nurraa hatanii, aangoo barcuma siyaasaa ka Oromoon dhiigaa fi lafeeni itti cabee isaanii nu gabrummaa jalaa baasee, aangoo barcuma siyaasaa ka Oromoo gara rarraga bilisummaatti geessu hatan waan ta'eef sana kennuu hin danda'anii, sana afaan qawwee keetiin fuutaa jechuudha. Kanaafuu gara bobbaa sanaa qofa. Gara bobbaa sanaa qofa. Bobbaan bobbaa milkii, imalli imala milkii, karaan daandaanqoo siifaa ta'uu jechuudha. Bayaa ta'u. Amne amne. Tolee, egaa waan bal'aa dhaabni keessaa bu'u ergaa jabaa kaayyoo qabsoo bilisummaa Oromoo, egeree isaa garamitti akka deemaa jiru, akkasumas kaleessas maal akka ture gabaabaatti sammuu keessan, sammuu uummata Oromoo nu caalaa rakkina dabarsaa jiru sana keessaa immoo rakkina sana keessaa bilisummaatti baasuudhaaf nu eeggachaa jiru yeroo baanu, isin immoo qabsoo bilisummaa Oromootiif hooggansa asii ergaa isinitti dhaammachaa jiru, dhaamsa barnoota isinii kennaa jiru kana bakka buutanii dippilomaatii yookaan hariiroo nama ergaa dabarsu, nama imaanaa fudhatee bahe, nama saba keessatti waan asii itti himame kana hawaasatti mee hawaasa barsiisee qabsoo kanaaf hiriirsaa tikas ta'ee qabsoo kana hawaasatti mi'eessee qabsoo gaggeeffamaa jiru kana shaffisaan gabaabsee bilisummaadhaan geessuu keessatti dachaa itti gaafatamummaan, dachaa dirqamni isinirraa eegama jechuudha. As keessa waan jirruuf asii bahuudhaaf ergaa nutti kennamaa jiru kan dhaggeeffannee har'a miira haamilee wal laachuu, har'a haala kanaan teenyee miira keessa gallee waa deebii laachuu yookiin immoo itti gammaduu qofa miti. Wanni qabsoo keenya keessatti hir'atuuf nurraa eegamu inni guddaan gadi baanee hawaasa keessatti ani qabsaa'aa bilisummaa yookiin warraaqaadha. Warraaqaan kun immoo bakka deemutti qabsoo bilisummaa Oromoo mi'eessee sabicha qabsootiif kakaasuun qabsoottis goolaba gochuu keessatti baachuu qaba jedhee nama socho'u. Dirqama akkasii warra baatu ta'uu qabna. Isa kana yoo goone hawaasni keenya duris nu waliin jira, dachaan nu wajjin socho'a. Qabsoon keenyas immoo diinaan osoo hin tuttuqamne bakka barbaadde shaffisaan geessisuu keessatti nuti irra caalaa baay'ee hojjechuu, hawaasaaf gadi jechuu, qabsoof gadi jechuu, diina irratti immoo ol jechuu danda'uu qabna. Kan nuti ol jechuu qabnu, gadhiituu qabnu, kan nuti miidhuu qabnu diina keenya qofa, gara kamiini akkaataa barbaachisaaf deebiitti laachuu dandeenyu qofa. Hawaasa keenya garuu yoomumayyuu hawaasi keenya gooftaa keenya isa sirrii, isa yeroo adda addaatti hoogganni keenya as dhaabbatanii. jedhan sana. Kan nuti bilisummaa finnuuf hawaasa keenya waan ta'eef hawaasa keessaa qabsoon kaate immoo dungoon ishii hin dhaamtu. Kanaaf isa kana imaanaa hooggantoonni keenya qabsoon nutti laattatte gaafa gadi baanu yeroo hundumaa meemoriin keenya meemoriin sirba warraaqsaa yookiin sirboota adda addaa sirbuurraa imaanaa ergaa warraaqsaa qabsoo gurra keenyarraa haa sirbitu haa iyyisiistuun jedhan dhaamsa kiyya. Biyyee waltajjii keenyaa yookiin qophii keenya xumuraan geenyeerra. Egaan dhaggeeffattootaaf daawwattoota Arraata Biyyoolessa Oromiyaa kabajamoo kan isin hordofaa turtan qophii eebbaa kaadhimamtoota Waraana Bilisummaa Oromoo marsaa Irbuu Shinniiggaa mooraa Waraana Bilisummaa Oromoo zoonii lixaatti geggeeffamaa turedha. Mooraa kana keessatti waan lama geggeeffame. Tokko kaadhimamaa gadi ba'ee woboo ta'ee diina loluu akkasumas hooggana kan mooraadhaa baalli yookaan fiingee mooraa hoogganaa haaraa gadaa itti aanuu yookaan immoo bara isaattis leenjii leenjisee lolee lolchiisee mooraa yookaan qabsoo bilisummaa Oromootiif geesaa ba'achuu qaba jedhan yeroo itti wal jijjiiranidha. Egaa wantoota adda addaa hawwisoo, haasaa saaqiinsaa, agarsiisa ispoortii akkasumas saanjaa adda addaa hojjechuudhaanii waan waraanni tokko ga'umsa inni qabatee ba'u siyaasummaa waraanummaa keessaa xiqqoosa fal'aanaan qicnee isin agarsiisneerra. Ka hedduu irra hedduu diinarratti gadi ba'anii agarsiisu. Egaa fuulduras mooraa Waraana Bilisummaa Oromoo kan lixaas kan iddoo adda addaattis argamnee akkaataa hoogganni caasa haaraatiin tolfateen zooniiwwan adda addaa dantaa aadaa beeksisaa jalatti wantoota mooraa zoonii adda addaa keessatti eebbaaf dhimmoota garaa garaa woboon taasifatu waraabanii isiniif dhiyeessu Arraanni Biyyoolessa Oromiyaa tamsaasuudhaan uummataan ga'ee uummata qabsoodhaan qabsoodhaaf dammaqsaa ni kakaasaa akka isaan qabsoo isaaniirraa abdatan ni taasisa jechuudha. Biyya keessaa biyya alaatti hagammaatti ayaatan hagammaatti obsaan haga xumuraatti waan nu waliin turtaniif guddoo galatoomaa isiniin jedha. Isinis warreen as jirtan kaadhimamtoonni bifa kanaan qindooftanii waan barattan nu agarsiisuudhaan akkasumas barsiisonni gootichi Waraana Bilisummaa Oromoo mooraa kana eeguudhaan akkuma asirraa jedhame hoogganni kaasee bifa adda addaatiin mooraa kana balleessuuf haala adda addaatiin socho'an illee mooraa kana keessatti osoo seenti tokko duubatti hin deebin ittuu babal'atee woboon godina adda addaa keessatti lolaa mooraalee adda addaa bosonaaf gaarreen Oromiyaa hundumtuu Waraana Bilisummaa Oromoo leenjisee, gungumsiisee, bobbaasaa akka lukkuudhaa hanqaaqsisaa jira. Kun itti fufaa. Kanas fuulduras ABO wajjin yoo taatan waliin ta'uudhaanis wajjiniin socho'uudhaanis waan Waraanni Bilisummaa Oromoo keessa jiru hordofuu argachuu dandeessu. Qophii keenya kanumaan goolabna. Akka waliigalaatti miseensota Waraana Bilisummaa Oromoo, miseensota jaarmiyaa dhaaba ABO kan biyya keessaa biyya alaa, deeggartoota akkasumas leenjistoonni qophii kana haala ho'aa ta'een leenjii laattanii baastan cufti keessan guddoo galatoomaa. Qabsoon isin haa galateeffattu. Galanni keessan bilisummaa haa ta'uu jenna. Malli keenya itti fufaa. Finfinneen handhuura keenya, Oromiyaan biyya keenya, ni moonaa, ni injifannaa. Oromiyaan biyya, Oromoon sabadhaa. Egaa kana jennaa akka waliigalaatti qophii keenya xumurreerraa isin waliin kan ture an Daandii Elemoo ogeessota Arraata Biyyoolessa Oromiyaatiin qophii biroo nagaa walitti deebinutti nagaan nuu turaa. Hagayya 6 bar 2024 horaa bulaa deebanaa injifannoon uummata Oromoof. Marsaa Irbuu Shinnigaa jirtu. Oromiyaa keessaa woboon maal kajeele? Haleela! Haleela kajeele! Shaggar keessaa woboon maal kajeele? Haleela! Haleela kajeele! Haleela! Haleela kajeele! Haleela! Haleela kajeele! Ana waaqni rogaa bal'ee. Bara daabi. Bara daabi. Bara daabi. Hello. Easy, easy. Yaaboree biyya abbaa koon nama raree. Yaaboree jaalmarroo koon nama raree. Yaaboree bilisummaan nama raree.